Mari biyya alessa irratti dargaggoonni dammaqinaan hirmaachuun egeree biyya isaanii irratti murteessuu qabu jedhe komishiniin marii biyya alessaa. Muntaa Rashiid dabalata qabdi. Adeemsa marichaa irratti dargaggoonni dammaqinaan hirmaannaa gochuun carraa fuulduraa biyya isaanii murteessuu akka qaban koomishinarii koomishinii marii biyyoolessaa Itoophiyaa Piroofeesar Masfin Araayaa ibsaniiru. Koomishinii marii biyyoolessaa Itoophiyaa hirmaannaa fi gahee dargaggoota marii biyyoolessaaf yaada jedhuun waltajjii dargaggootaa qophaa'ee Addis Ababaatti gaggeeffameera. Waltajjii irratti argamuun ergaa kan dabarsan koomishinarii koomishinii Piroofeesar Masfin Araayaa nageenya itti fufiinsaa fi ijaarsa mootummaa biyyoolessaa tasgabbaa'aa ta'eef gaheen dargaggootaa olaanaa ta'uu ibsaniiru. Seenaa Itoophiyaa bara dheeraaf yaada moo'ataa osoo hin taane yaadni garee dhuunfaa kan ittiin mul'atu garaagarummaa fi walitti bu'iinsaaf keessummeessaa tureera jedhaniiru. Yeroo hundaa maanguddoonni nuuf murteessu. Yeroo hundaas abbootiin siyaasaa jechoota gaarii qabaniin nuuf murteessu. Xumura isaas argaa jirtan. Amma hundi keenya walqixa taane akka haasofnu, akka mari'annu, akka wal dhaggeeffannuu fi xumura irrattis gadi buusuun dargaggoonni, qaamni miidhamtoonni, dubartoonni kutaalee hawaasaa miidhaman hundi isaanii walqixxummaa biyya isaaniif walqixaan mari'achuu qaban. Baagaraachuu bixaafamtaa laa ikkuun mawaayet namkara dhabbaachuu. Itoophiyaanotaaf marii ni barbaachisa kan jedhan Piroofeesar Masfin dhimma Itoophiyaa irratti mari'achuun dhimma waloo irratti walii galuun ni barbaachisas jedhaniiru. Mekkiri asfallaganaa bamiigabbaa makaran dammoo hagaraachin masaa'ii hunetaa moosan allabbin. Mariin nu barbaachisa. Haala gaariin marii geggeessuun hiree biyya keenyaa murteessuu qabna. Sababni isaa kanaan dura akkuma agarre waggoottan sadan dabran keessatti rakkoon biyyattii irratti ga'e hundi. Kan xiyyeeffate dargaggoota irratti kanaan dura dargaggoota taanee dabarre maanguddoota irraa hedduu barachuu qabdan jedheen yaada. Sababni isaa namni umurii kiyyaan jiru rakkoo hedduurra darbaniiru. Balleessaa hedduu balleessaniiru. Misooma baay'ees geessisaniiru. Biyya isaanii fi baay'ees hojjetaniiru. Baay'ee haa hojjetan malee kan isaan argatan garuu komatamuudha. Kanaafuu dargaggoonni nurraa waan baay'ee barachuu qabdan. Waggaa 20-30 booda yeroo ammaa booda deebitanii yeroo qo'attan dhaloonni sun maal ture jettanii of komachuu hin ooltani. Kanaafuu komii isin irratti dhaqqabu damdamachuu qabdan. Siraawun zaarii nama jammara labbaachuudha. Lazii gidii biyya mataachin mataarii guddaan ilaallu. Komishinii marii biyyoolessaa Itoophiyaaf dargaggoonni hanga kamitti hirmaachuu akka qaban qophii dursaa taasisuun ibsaniiru.